Itoophiyaan kuufama qabeenya albuudaa guddaa qabdi. Naannolee kuufama albuudaan badhaadhan keessaa Oromiyaan jalqaba irratti argamti. Misoomni albuudaa dinagdee biyyaa guddisuu keessatti qooda guddaa qabaatus xiyyeeffannoon kennamee fi hojiin hojjetame gadaanaa waan ta'eef Itoophiyaan damee kanarraa fayyadamaa hin turre. Sirni qorannoo albuudaa akkaataan itti albuunni bulaa ture fayyadamummaa hawaasaa fi galiin damee kanarraa galaa ture qaawwa hedduu qaba. Dureessota muraasaa fi aangawoota toora sana keessa jiran qofatu akka dhuunfaa isaaniitti fayyadamaa ture malee akka biyyaatti bu'aan argame hanga yaadamuu fi eegamuu hin turre. Akka biyyaatti dhaabbanni qorannoo kana irratti bobba'ee hojjetu muraasaa xiyyeeffannoon gama mootummaatiin kennamaa ture. Baay'ee laafaadha sababii ta'eef qabeenya kana bu'aa qabeessummaa dinagdee keessatti inni qabu hubatame uummannis akka itti fayyadamu, mootummaanis akka itti fayyadamu, biyyis akka biyyaatti dinagdee ijaaruu keessatti akka itti fayyadamtuuf hojiin kana irra hojjetamaa ture baay'ee laafaadha jechuun ni danda'ama. Itoophiyaa keessatti qorannoon qabeenya albuudaa akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1960 keessa dhaabbata UNDP jedhamuun sakatta'iinsi albuudaa akka jalqabame ragaaleen tokko tokko ni eeru. Qorannoowwan kunneenis kaartaa ji'ooloojii Itoophiyaa qopheessuu dabalatee albuudota hedduu adda baasuun danda'ameera. Akka biyyaatti dhakaan umurii dheeraa qabu bal'ina lafa biyyattii keessaa 25% uwwisee argama. Dhakaan umurii dheeraa qabu kun bal'inaan kibbaa fi lixa Oromiyaatti argama. Ji'ooloojiin Oromiyaa dhakaawwan gosaa fi umurii adda addaa qabaniin uwwifameera. Albuudaaleen kun facaatii adda addaatiin guutuu Oromiyaa keessatti argamu. Fakkeenyaaf albuudaaleen kabajamoo fi miidhaginaa kun godinaalee Gujii keessatti akkasumas immoo godinaalee Lixa Wallaggaa, Qeellam Wallaggaa akkasumas Iluu Abbaa Boraa keessatti argamu. Albuudaaleen sibiilaas akkanuma godinaalee Gujii keessatti, Boorana keessatti hin argamu akkasumas Wallagga keessatti jechuudha. Albuudaaleen industirii keessawuu godinaalee Shawaa keessatti, godinaalee Harargee keessatti akkasumas immoo yeroo ammaa dhakaan kasalaa albuudaalee industirii keessaa isa tokko godinaalee Jimmaa, Iluu Abbaa Boraa, Baddallee fi Wallagga Lixaa fi Wallagga Bahaa keessatti kan argamanidha. Albuudaaleen ijaarsaa guutuu Oromiyaa keessatti bal'inaan kan argaman jechuudha. Kanaafuu albuudaaleen kun baay'inaan akka argaman ji'ooloojiin isaa hin mul'isa. Haa ta'u malee qoratamanii baay'inni isaanii hanga kana kan jedhamu hanga ammaa baay'inaan itti adeemamee hin hojjetamne jechuudha. Albuuda Oromiyaan qabdus ta'ee akka biyyaatti jiru adda baasanii beekuuf qorannoo beekumsaan deeggarame gaggeessuu gaafata. Qorannoo albuudaa itti fayyadamasaa fi deebisanii misoomsuu irratti akkuma biyyaatti rakkoo guddaatu ture. Qabeenya qabnu kana sirriitti qorannee hin beeknu ture. Risoorsii of harkaa qabnu akka waliigalaatti Oromiyaa keessattis qofa miti akka biyyaatti risoorsiin albuuda kana wajjin wal qabatu hangamtu eessa jira kan jedhu qorannoo gadi fageenyaa gaggeessanii beekuu irratti hanqinni akka waliigalaatti hin jira. Kan lammataa akka hanqinaatti kan jiru albuuduma qoratamee adda baheetan ammoo akkamitti itti fayyadamna kan jedhu. Itti fayyadama isaa wajjin hawaasni keenya akkuma yeroo darban keessa kaasaa ture rakkoowwan adda addaa hin jiru. Keessumaa sirna bulchiinsa albuudaa wajjin wal qabatee rakkoowwan hedduun kan jiran ta'uusaa sirnoota darban keessa ilaalaa dhufnee jirra jechuudha. Misooma albuudaa wal qabatee waggoota dheeraaf Oromiyaa keessatti rakkoo hamaatu ture. Akkaataa kenniinsa hayyama albuuda baasuu, akkaataan albuudni itti bahu, akkaataan sassaabbii galii albuudarraa argamuu fi dhiibbaa oomishi albuudaa hawaasaa fi naannoo irraan gahaa ture salphaa miti. Rakkoo misooma albuudaa wal qabatee Oromiyaa keessa jiru furuuf mootummaan abbaa taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa labsiidhaan hundeesse. Abbaan taayitichaas erga hundeeffamee as hojiiwwan qorannoo albuudaa gaggeessuu, hayyama albuuda baasuu kennuu fi bulchuu irratti hojjetaa jira. Abbaan taayitaa misooma albuuda Oromiyaa hojiiwwan gurguddoo sadii hojjeta albuudaa hojii wal qabate. Hojiin inni jalqabaa hojii qorannoo adda baafannaa qabeenya albuudaa akka waliigalaatti adeemsisnudha. Inni lammaffaa hojii albuuda qorannoodhaan adda beekame kuufamni isaa sirriitti adda beekame sana misoomsuudha, itti fayyadamuudha. Itti fayyadama kana hojii wal qabatee waan adda addaa ka'uu danda'a.
kan hawaasaa mootummaan akka waliigalaatti dinagdee biyyaa keessatti shoora inni albuudii qabu mirkaneessuu hojii wal qabatee hojiiwwan hojjetaman hin jiru. Inni sadaffaan sababii hojii misooma albuudaatiin wal qabatee dhiibbaan hawaasaa fi naannoo irra ga'uu hin jira. Hayyama sadarkaa adda addaatu kennama. Hayyama sadarkaa guddaa albuudaalee ijaarsa irratti hin kennina. Hayyama sadarkaa xinnaa immoo albuudaalee industirii irratti. Hayyama sadarkaa xiqqaa addaa kan jedhamu immoo albuudaalee kabajamoo irratti keessawuu karaa aadaatiin waldaalee hayyama misooma albuuda kabajamoo kana fudhatanii ga'umsa maallaqaa horatan gara sadarkaa xiqqaa addaatti ol guddisna. Akkasumas immoo hayyama aadaati kan kenninu. Hayyamni sadarkaa guddaa kun abbootii qabeenyatiif kennama. Hayyamni sadarkaa xiqqaas abbootii qabeenyatiifis immoo waldaalee maallaqa gahaa horataniifis hin kennama jechuudha. Hayyamni aadaa guutummaatti waldaaleedhaaf kan kennamu jechuudha. Sharafa alaa argamsiisuuf albuudni sadarkaa jalqabaarra jiru albuuda miidhaginaa yoo ta'u, sookoon yookaan warqeen immoo isa hangafa. Godinni Gujii fi lixa Oromiyaa Qellem Wallaggaa fi Wallagga lixaa immoo kuufamoo warqeetiin badhaadhoodha. Keessawuu albuudaaleen kabajamoo kun immoo sharafa biyya alaa argamsiisuudhaan yeroo ammaa gahee guddaa taphachaa jiru dinagdee biyyaa keessatti. Sookoon keessattuu godinaalee Gujii keessaa oomishamu waldaaleedhaan oomishamu gara baankitti dhiyaatee sharafa biyya alaa argamsiisaa jira. Akkasumas immoo albuudaaleen miidhaginaa biyya alaatti ergamanii sharafa guddaa argamsiisaa jiru. Kun dinagdee biyyaa keessatti gahee guddaadha. Naannoo keenya keessatti waggootii lamaan darban hojiin ajaa'ibsiisaa hojjetamee jira. Keessumaa albuudaalee alargii kanarraa dhugaa dubbii dubbachuudhaaf sadarkaa olaanaatiin dhugaatti mootummaan damee kanaaf xiyyeeffannoo kennuunsaa sirriidha karaa jechiisuu danda'uun sadarkaa olaanaatiin doolaarri sharafa biyya alaa damee kanarraa argamaa ture salphaa miti. Akka waliigalaatti bara darbe qofa bara 2013 doolaara 625 ol akka biyyaatti sassaabame keessaa parsantii 65 ol naannoo keenyaatti kan inni madde jechuudha. Baranas hojii wal fakkaatu hojjetamaa jira jechuudha. So dameen kun dinagdee biyyaa keessatti shoora inni qabu agarsiisu eegalamee jira. Kanaan dura misoomni albuudaa dureeyyota qofarratti rarra'ee ture. Yeroo ammaa garuu sirna dureessotaa fi waldaalee imaaxaa walitti dhufanii waliin hojjetan mijeessuun dargaggoota hedduu fayyadamaa gochuun danda'amee jira. Dhaabbata kana jalatti nuyi dhagaa dhiyeessuudhaan dhagaa isaaniif dhiyeessina. As jalatti garuu wanti biraa salleektirreen immoo hin gurguranna gara alaatti. Salleektirraa isin galii hin qabna. Haga ammaa gabaadhaan arganne malee salleektinis keenya jechuudha. Waldaan namni kudhanuu nama waldaan taaneefis miseensa biraatiifis nama 30 carraa hojii guyyaa dhumne itti aansuudhaan namoota qaxarrii dhaabbiidhaan nama 6 hojii dhumne walumaan asitti nu hundu guyyaa guyyaadhaan asollee haala ittiin hojjechaa jirra jecha. Galiin ittiin argannu shaggaadhaa turre jirra. Egaa jammarree karaa ji'a 8ffaa kiyya qabee jira. Gaafa na hojjedhee maatii kiyyallee gargaaree akkas jedhee waan ta'e godhee tinitti bu'aarra waan ta'e of jiraachisa. Jiruuf kiyyas jiraachise maatii waan kiyyarree ban ta'e gargaaree tiniin waan hojjetu. Yeroo ammaa haala shaggaarreerraa gara miliyoona 1 amma hin qabna jechuudha. Sarratanya 30 jira. Dhuunfaadhaan kabbaan qabeenya kaffaluuf opereetara sarrattoonni guyyaa jira akka ja'atu jira. Sarratanya 30 of jalaa qaba. Isaan dabalateetti warra imaaxaa kana fudhate. Ammallee fakkeenya kireechara kun babal'isaa jirra. Kunama haroo majammare jechuudha. Kunama bira dhaabbatan sun kan hojii jammare kunama haroo jammare akka kireechara kun jama hojii balatuun hojii sarratanya illee hin barbaanna. Hawaasaaf abbootii qabeenyaa walitti hidhanii hojii hojjetamuun carraawwan hojiin akka uumaman godhamaa dhufee jira. Labsiin hojiiwwan misooma albuudaa kana dura ba'aa turan abbootii qabeenyaa qofaaf waan loogan fakkaata jechuudha. Sanaaf seerota kana dhawaataan sirreessa. Fayyadamummaa hawaasaa achi keessatti mirkaneessaa deemuun murteessaadha sababii ta'eef sanarratti hojiin bal'aan hojjetamee jira jechuudha. Itoophiyaan biyya guddinarra jirtudha. Ijaarsi garaagaraa keessatti heddummaata. Bu'uuraaleen misoomaa hedduun bal'inaan hojjetamaa jiru. Albuudonni galtee ijaarsaaf oolan Oromiyaa keessaa dhiyaata. ኮንስትራክሽኑን ለማፋጠን የኮንስትራክሽን ግብዓቶች የሆኑትን ጠጠር የኮንስትራክሽን ግብዓት ጠጠር በጥሩ ሁኔታ ጥራቱን በጠበቀ መልኩ ባዳ ነገር ሳይኖርበት ጥራቱን በጠበቀ መልኩ አቅርበን የሀገሪቱን የኮንስትራክሽን አቅም ከፍ ለማድረግ የራሳችንን አስተዋጽኦ እያደረግን ነው የምንገኘው። Albuun ijaarsaa faayidaa kan kennu yeroo iddootti dhiyaatetti argamu ta'uu qaba.
Kanaafuu ijaarsa irratti baay'inaan faayidaa kennaa jira. Albuudaaleen ijaarsaa kanneen akka dhakaa fi cirrachaa godina Shawaa Kaabaa, Shawaa Bahaa fi godina addaa naannawaa Finfinnee keessatti oomishaman ijaarsaalee naannawaa kanatti saffisaan bal'ataa jiraniif galtee ta'uun tajaajilu. Dureessonni hedduunis damee kanarratti bobba'anii ofiifis fayyadamanii guddina dinagdee biyyaafis qooda isaanii bahachuu irratti argamu. መጀመሪያ ሲጀመር በአንድ ክሬሸር ነበር የጀመረው። በ2006 ዓመተ ምህረት በኢትዮጵያ አቆጣጠር ነው ስራ የጀመረው። በአሁኑ ሰዓት 3 ክሬሸሮች አሉት። dhaabbanni keenya bara 2006 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kireesharii tokkoon hojii eegale. Yeroo ammaa kireesharii 3 qabna. Korota gosa 3 oomishnee gabaaf dhiyeessina. Yeroo ammaa hojjettoota 120 qabna. Baay'een isaanii harki 85 kan ta'an dhalattoota naannoo kanaati. Ogummaa garagaras argatanii jiru. የኮንስትራክሽን ግብአቶች የሆኑትን ጠጠር ነው የምናመርተው። እንግዲህ በቀን እስከ በሰዓት እስከ 100 ሜትር ኪዩብ በቀን እስከ 1000 ሜትር ኪዩብ ለመስራት ነው አቅደን እየሰራን ያለ ነው። Oromiyaan giddu galeessa biyyaa ta'uu ishee fi albuudotaan badhaatuu ta'uun ishee akka dureessonni investimentiif ishee filatan taasisee jira. Warshaaleen simmintoo hedduun Oromiyaa keessatti argamu. Warshaaleen kunneen albuudota akka poomusee fi dhakaa cilee Oromiyaa keessaa argatu. Godinni Shawaa Bahaa albuuda poomuseen badhaatuudha. Warshaaleen simmintoo hedduun albuuda kana naannoo kanarraa fayyadamu. Lafti kun durattasaa daangoteetu beenyatti kaffalee to'udha of harkaa qabaa ture. Sadarkaa waliigaltee isaatis sadarkaa federaalaa ture jechuudha. Sadarkaa federaalaa gubbaarratti lafa kana wannoo godhee waldaa biraatti walitti hidhamaatira deema. Kun immoo fayyadummaa dargaggootaa mirkaneessu waan ta'eef abbaa qabeenyichaa hojii dhabeeyyii naannoo kanaa irraa eegama karaa hidhuutiin naannoo wajjiniin xalaa walii barreessine naannoo federaalaa xalaa barreessee waliigalteen daangotee citeetiidha kan gara aanaatti gaddeebi'a jechuudha. Kana aanatti waggaa gaddeebu daangoteen mari'atee irratti waliigalee ani ijoollee hojii waliigaltee uumee dhiyeessiidhaan nan fudhadhaa ijoolleen abbaa qabeenyaa taatu karaa jedhutti walumaa galteetiin hin kennameen alatti dhiibbaa biraa of keessaa hin qabu. Kana dura laayisensiin harka dhaabatichaa ture. Amma immoo waldaa keenya kanarratti eegalee laayisensiin gara keenya deebi'eera. Laayisensiin gara keenya deebi'ee hojjennu lafa kanarratti kan nu eeyyamame nuuf waggaa 2 laayisensiin nu kennameera. Waggaa 2 kanaaf immoo lafa asirra jiru lafi daangotee irraa fuudhamee astaa waajjira lafaa waajjira albuudatiif kennetu jira. Isa sanirraa hamma turtii keenyatti maal godhu kaartaa kaasaa kan nu kennantu jira. Kanaaf nuti kan nu kenname waggaa 2 waliigalteen keenya immoo waggaadha waliigalla isaan faana. Amma waggaa tokko already waggaa tokko xumurreerra waggaa 2ffaallee waliigaltee waggaa 2ffaa haaromsineerra isaan faana. Waggaa tokko keessatti waan hojjechuu qabnu hojjenneerra meetir kuubiidhaan nu kaffala. Meetir kuubii tokkotti qarshii 21 saantimaa 40 nu kaffala. Kanaafuu makiinaan tokko immoo meetir kuubii 33 baata. Akkasiin nu kaffalaa jechuudha. Kan gurgurtaa akkas. Golgaa kana immoo akkuma agartanii konkolaataa tokkotti qarshii 250 nu kaffala. Yeroo 3 irratti gurmeessineera jechuudha bakka kanatti. Calqaba gubbaarratti gara waldaa nama 434 dha gurmeessine. Waliigala maallaqa irra argatan gara miliyoona 13 argatanii jedhtiidha kan ce'e. Kan lammataatis gara waldaa 216 akkana gurmeessine gara miliyoona 7.5 argate. Kun waldaa sadaffaadha jechuudha. Waliigalatti amma kan namni as keessa jiru gara nama 291 gaa namni 47 adda addaatiin keessaa ba'e 95 dha tootaalii kan gurmuu keenya calqabaa gubbaarra jiru. Kanaaf asirratti kan jiru isaan abbaa qabeenyaa ta'anii daangoteedhaaf akka dhiyaachuudha kan godhani. Bara 2013 ji'a 8ffaa gaafa bultii tokko irraa kaaseeti laayisensiin kan nu kenname. Nuti immoo akka hojjennuu fi kan nu eeyyamame albuuda puumisii yookaan shoofee jedhamu kan karaa aadaatiin baafnee dhaabbata daangotee jedhamutti akka gurgurannuu fi kan eeyyamni nu kenname jechuudha. Tanaan dura waliigaltee daangoteen hoo federaalatti teessuun galiin guutuu federaalatti galaa ture jechuudha. Kanaaf amma gaddeebuu isaatiin ijoollee qofa odoo hin ta'in aanaan riisoorsii isaatirraa fayyadamuu waan qabuuf galiin gara aanaatti akka deebi'u ta'ee jira. Karaan tokkoffaa madda galii keenya karaa ittiin babal'atu ta'ee jira. Kanaaf as keessatti fayyadamummaan isaa dallaala tokko malee abbaan qabeenyatii fi waldaa walitti hidhamee karaa ittiin fayyadamu jira waan ta'eef hiriyoomsaa isaa baay'ee daran olaanaadha jechuudha. Akkatti ilaalan biyyee fakkaata. Waan salphaa fakkaata garuu warqii caala. 2008 irraa kaasee akkuma agartan naannoo kanatti albuuda poomichee jedhamutti kennama jira. Albuudni kun
galtee oomisha simintootii fi waan adda addaatiif kan ooludha. Bal'inaan naannoo kanaa simintoodhaaf kan galu naannoo kanatti abbootii qabeenyaa hedduudha. 2008 dura 2009 dura fudhatanii hojjechaa kan turanii. Haa ta'u malee yeroo sana abbootii qabeenyaa kanarraa fuudhameeti waldaalee dargaggootaaf kennamee kan ture keessa hojii dhabiyyeedhaaf jechuudha. Dhaabbata kana harkaa laayisansii fudhamee gara keenya deebi'uun gatii guddaa nuuf qaba nuti jijjiirama guddaa nuuf fideera. Maaliif tana dura dhaabbanni kun yeroo kompenseeshiin lafa kana fudhatee bitaa turetti kanuma golgaa kana qofa yeroo qarshii 50 ture sanu. Qarshii 50 qofa ijoolleedhaaf kafala konkolaataa fudhatee kan deemu kana tola fudhataa ture. Nuuf efasanii amma gara keenya deebi'uun isaa jijjiirama guddaa nuuf fideera. Qarshii amma konkolaataa tokkotti qarshii 100 fi qarshii 6 nu kafala. Kun nuuf waan tokko. Inni lammaffaan immoo sharaan golgaa yookaan sharaan kunillee qarshii 50 ture yeroo san amma qarshii 250 nu galeera. Innillee faayidaa tokko maaliif namni taa'aa oolurra yookaan immoo bakka hin taane taa'ee mataa dhukkubsaa oolurra asoolee waan kana hojii kiyya jedhee asitti biizii taa'aa oolee galgala waan ta'e yoo qabatee gale jijjiirama tokko jechuudha. Albuuda ammas naannoo kanatti agartan kun albuuda galtee simmintoo ta'udha. Albuudaaleen galtee simmintoo ta'an baay'een isaanii parsantiin hedduun kan irra biyya alaatii kan isaan galaa turan. Dhagaa cilee dabalatee jechuudha. Kana biyya keessatti oomishuun haala itti danda'amu. Kanaan immoo silaa doolaara biyya alaatti ittiin kan dura biyya keenya baastu biyya keessatti hambisuun haala ittiin danda'amuuf hojiin hojjetamaa jiru hojii salphaa miti. Dhakaan cilee galtee warshaalee simmintoo ta'uun tajaajilu dur baasii guddaan alaa gala. Yeroo ammaa kana garuu bakkeewwan garaagaraatti qorannoo taasifameen dhakaan cilee godinoota Iluu Abbaa Booraa, Jimmaa fi Wallagga Lixaatti argamee jira. Godina Jimmaa aanaa Botorxollaay keessatti dhakaan cilee argame walta'iinsa dureessotaa fi waldaalee imaaxaan hojjetamaa jiru baasii guddaa dhakaa cilee alaa galchuuf bahaa tures xiqqeessuu danda'eera. Kasalli kun duraan direengii godhamee ture. Direengii ergi godhamee ka'ee dagatti godhamee ani immoo isarraa dubbifachuudhaan kataa qaamatii kasalaatiin dacheeraa sheeliidhaanis wal qabatee jira. Isarraa ka'uudhaan karaa salphaa ta'een kasala kana irra ga'ee iddoo kanatti argadhee. Wanti kun lafa keenya keessaan kan inni argame. Sanbiras darbee deebineetuma lafuma keenya irratti bifa qixxee jedhamu yookiin sheereetiin qindeesse mootummaan. Hanga ammaatti bifa saniin deemaa jirra jechuudha. Lafti kun erga nuuf kenname booda abbaa qabeenyaa itti dhiyeeffanne abbaa qabeenyichaa afaan immoo parsentii 100 keessaa parsentii 40 qoodachuudhaan ture yeroo sana. Warroonni asirratti gurmaa'anii hojjetaa jiranii lafti kun qabiyyee lafa dhuunfaadha. Kanaafuu isaanuma warra abbaa naannoo 23dha. Maatii isaanii warri nu bira hojjetu, hojii humnaarra kan hojjetu, eegumsarra kan hojjetu, bobbii garaagaraarra jiru jechuudha. Isaan bifa gurmii ta'anii hojjetaa jiru jechuudha nu biratti. Guyyaatti haga konkolaataa 10 isaa ol bahuu danda'a gaafa oomishame. Akkaataan to'annoo keenya dispaachiin moodaalitiin haaraa yookaan immoo labsiin abbaa eeyyama fudhatetti iddoo eeyyama fudhate sanarraa nagahee fudhachuu qaba gatii jedheef asirratti nuti immoo iftoomina uumuudhaaf jecha waldaa keessaa dargaggoo yookaan immoo achuma keessaa nama tokko fudhannee akka abbaa qabeenyaa wajjiniin asitti kutuu goona. Warshaa baay'eedhaaf dhiyeessaa jirra. Fakkeenyaaf kanneen akka warshaa Daangoteedhaa fi oomisha simintoo irratti bobba'anii jiru. Sansaniif hin dhiyeessinaa namoota baay'eetti dhufee nurraa fudhataa jira. Nus immoo kasalli keenya baay'ee sadarkaa isaa eegnee naannoo hojjettoota humnaa naannoo 30 ol kan ta'an asitti ramannee hojjechiisaa irraa keessaa guurree jechuudha. Eeyyamni kan kenname dhagaa cilee qofarratti garuu immoo akka qorannootti hin qorachiisaarraa albuuda kan biraallee qorannoo irra jira jechuudha. Naannoo Jimmaatti dhagaa cilee irratti hojii isin argitan keessaa kan itti bu'aa qabeessa ta'an keessaa tokko isa sababii ta'eef isinis gadi buutanii ilaaltanii jirtu. Moodaalitii akkasii qopheessuti. Hawaasniif abbootiin qabeenyaa walitti hidhamanii haala isaaniitti hojii kana hojjechuu danda'aniif hawaasni keenya fayyadamaa ta'uu danda'u. Fayyadamaa qofa odoo hin ta'in dargaggoonni achirratti gurmaa'anii hawaasa kana wajjin hojjetan beekumsa achirraa argatanii ofii isaaniitti abbaa qabeenyaa ta'uu haala isaaniitti danda'an mijeessuu hojii wal qabatee hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Dargaggoonni waldaaleedhaan gurmaa'uun dureessota waliin misooma albuudaa irratti hojjetaa jiran carraa hojii argachuun cinatti muuxannoo albuuda baasuu akka horataniif
ka'umsa guddaa isaaniif ta'ee jira. Dursee gara waldaa kanatti dhufnu dhiyeessiidhaan abbaa qabeenya jalatti dhagaa dhiyeessaa turre. Abbaa qabeenya sanii waggaa tokko dhiyeessaa turre. Waggaa tokkoon booda immoo ofuma dhuunfaa keenya maashinii bitannee karaa seennee hojjechaa jirra jechaadha, dhagaa daakaa jirra. Abbaa qabeenya irratti himaataadhaan gurmoofne abbaa qabeenyatiif dhagaa dhiyeessirra turreeyyuu jechuudha. Dhagaa dhiyeessii turreeyyuu achitti qusanne qarshii qusanne homaan qabnuyyuu gaafa gurmoofnu achitti kan qusanneen abbaan qabeenyaa gaafa barbaadu nagee jee maashina buqqisee deemu naannoo galaksee deemu nu immoo maashina bitannee dhaabne jechuudha. Asitti maashina takka binne namarraa illee liqeeffanne kan qusanne san irratti illee irratti daballee liqeeffanne maashina bitannee dhaabbanne. Waldaadhaan hojjenna. Waldaan keenya miseensa nama 10 qaba. Dura dhagaa hin qofforraa. Dhagaa san erga qofforree booda maashinitti dhiyeessina. Maashinni sun immoo hin daaka. Erga daakamee booda immoo karaa abbootii dhuunfaatis ta'e mootummaas ta'e abbuma dhufee nurraa bitetti karaa gabaatti hin gurguran jechaadha. Waanumti kamillee yoo akkatti ilaaltu sitti ulfaata. Garuu immoo nan danda'a jettee waan sana bakka akkanaa nangaa jettee keessi kan keetti onnate jennaan wanni ati bira hin geenye tokko illee hin jiru jechuudha. Kanaafuu inni guddaa maallaa keessa kee amansiisuu qofa. Namni ilmi namaa saayikooloojikaalii yoo cimaa ta'e wanti kamiyyuu isaan dhibu. Saayikooloojiin isaa yoo du'e immoo waan kamillee hin hojjetu ilmi namaa. Itoophiyaan dargaggoota humna oomishaa ta'an hedduu qabdi. Dargaggoota kanaaf carraa hojii uumuuf waggaa waggaan hojiileen gurguddaa hojjetamaa jiru. Dargaggoonni hedduunis waldaaleen gurmaa'anii dureessota jalatti hojjetaa turan yeroo ammaa ofiin of danda'anii maashina dhakaa daakuu bitatanii hojjetaa jiru. Kanaa ol hojjetanii jijjiiramuufis deeggarsi mootummaa barbaachisaa ta'uu himu. Maashina kana bitanii dhaabuudhaaf maallaqa sodaachisaa maallaqa guddaa gaafata. Nu garuu isa abbaa qabeenya jalatti waan gurmoofneef homaa hin qabnu abbaa qabeenyatiif dhagaa dhiyeessaa turre achi jalatti waan qusanneef. Qusannee maashina kana dhaabne barratti immoo maashina tokko daballe maashina lammataa dhaabbanne jechuudha. Maashina dhagaa daakuu qabna amma kan nu rakkisaa jiru loodara immoo gara fuulduraatti illee hin bitannee yaada qabna jechuudha. Kan nu rakkisaa jiru amma yeroo gabaa argannutti loodara hin qabnu loodara abbaa qabeenyatarraa kadhannee hojjechaa irraa hin kireeffannaa namni kireeffannu sun immoo gaafa maashina tabalashee maashina ofii fudhatee baa isaaf dhaabbachaa irraa amma jechuudha. Isa nu muudachaa irraa isa immoo gara fuulduraa hin bitannee yaada qabna. Yoo isaan argatan immoo mootummaan isaan wanna ta'e isaan argatee yoo isaan guddatan nullee guddannee qarshii asii argannu kana walitti gootee isaanis duraan hojuma ombaa bira kana godhamiituma wanna kana dabuu danda'an. Nullee sanirra akkas fudhannee kana walitti goggoosnee achi akkas goggonee booda kana caalaa immoo maatii keenyas kana caalaa rakkataa duuba jiruufis akka isaan kana caalaa foofoo weessan nus akkasitti akka fo'awaa deemu. Gara fuulduratti karoorri keenya maashina amma xiqqishuudhaan harkaan daaknu kana guddisne maashinii guddaadhaan namoota carraa baay'ee uumne naannoo kanaafillee ofiifillee carraa kana guddisne maashinii guddaa mootummaanis nu gargaare maashinii guddaa bal'isnee irratti hojjechuu barbaanna. Nuti garuu amma isaanirraa barachuudhaan waan adda ta'e wayii hojjanna jenneeti yaadaa jirra. Propozaala qopheeffannee mootummaan propozaala keenya san kan nurraa fudhatu yoo ta'e yeroo hunda kana hojjechaa turuu osoo hin taane maallaqa seef goone kana gara waan biraatti jijjiirree industirii xixiqqaa ta'uu danda'a waan biraatti jijjiirree namni yeroo hundaa waan maallaqa irraa argatu wayii akka horachuu danda'u waan akkasii kana gochuuf karoorri keenya jechuudha. Akka biyyaatti yeroo dheeraaf misoomni albuudaa mala aadaatiin gaggeeffamaa ture. Teekinooloojii garaa garaa fayyadamanii albuuda qisaasama malee baasanii faayidaaf oolchuu irratti qaawwa guddaatu ture. Yeroo ammaa kana garuu dureessotaa fi dhaabbilee albuuda irratti hojjetan waliin ta'uun albuuda karaa ammayyaa'aa ta'een baasuun hawaasas ta'ee biyya bifa fayyaduu danda'uun hojjetamaa jira. በሩብ ዓመቱ ወደ 500,000 አካባቢ እስከ 500,000 አካባቢ ቢያንስ ሮያሊቲ እንከፍላለን። ሌላውን ግብሮችን ሳይጨምር ሮያሊቲ ብቻ ማለት ከምንሸጠው ምርት ላይ ከፈልቲ ግብራን አላ ዋን ኩማነቲ ጉርጉርነራ ዲቤንታ ለማካንተው ኩማ ዲበለማ አንከ ኩማ ዲበሸኒ አነፍ ሮያሊቲ ከፈላ ጅራ ጅረማ አንዱራ ከረኮቲ ዲሞኒ ካን ኬሳ ቶኮ ቀበኛ ካንራ ቃምኒ ፈይደሙ ቃሙ ራሳ ቦቲ ቀበኛ ካን ጀንዱ ከነቹ ሰነ ሂኩዳፍ ሐዋስኒ በላኒስ ቀበኛ ካንራ ፈይደሙ ቀባ
mootummaanis fayyadamuu qaba kallattii jedhuun hojii hanga ammaatti hojjenneen dhugaa dubbii dubbachuudhaaf jijjiiramni guddaan mul'achuu jalqabee jira. Keessumaa JV approach jedhee kan walitti hidhamiinsa jedhee kan sila sii kaase fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf carraa hojii wal qabatee jechuudha. Teknooloojii transfer gochuudhaaf teknooloojiiwwan hojii kanaa hojii wal qabatanii jiran abbaan qabeenyaa ofii isaatii dallaa isaa keessatti dalleessee qabachuu qofa osoo hin ta'in hawaasaaf transfer gochuu akkaataa danda'uun haalli ittiin hojiin kun hojjetamu hawaasa barsiisuu akka danda'uun moodaalitiin qophaa'ee hojiin gama kanaan hojjetamaa jiru hojii baay'ee gaariidha jechuun hin danda'ama. Garuu guutummaa guutuutti abbootiin qabeenyaa keenya moodaalitii kana hassabti godhanii hojjechaa jiru yoo ta'e garuu immoo wanti hafu baay'een hin jira jechuudha. Barsiisuu barbaada, itti himuu barbaada, hawaasa keenya illee hubachiisuu barbaada. Misoomni albuudaa bajeta guddaa barbaada. Qorannoo irraa kaasee hanga misoomsuutti yeroo dheeraas fudhata. Gabaa addunyaa irratti dorgomaa ta'uuf baay'ina qulqullinaa fi haala salphaan oomishamee dhiyaachuu qaba. Dhaabbileen qorannoo garaagaraa kanneen akka dhaabbilee barnoota olaanoo waliin hojjechuu gaafata. Sirna qorannoo fi itti fayyadama albuudaa Oromiyaa ammayyeessuuf abbaan taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa Yuunivarsiitii Wallaggaa fi Yuunivarsiitii Bulee Horaa waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteessanii jiru. Waliigalteen kun misooma albuudaa akka Oromiyaatti jiru argama amalaa fi faayidaa albuudichaa adda baasanii beekuuf qooda guddaa akka qabuu fi misooma albuudaas beekumsaan hoogganuuf jalqabbii guddaadha. Hojiin qorannoo albuudaa kaapitaala guddaa barbaada, beekumsa barbaada. Yuunivarsiitota naannoo keenya keessa jiran wajjin walii wajjin hojjechuudhaa fi memorandum of understanding yookaan immoo waliigaltee walta'iinsaa walii mallatteessinee haalli nuyi itti walii socho'uu jalqabnee jira. For example, Yuunivarsiitii Wallaggaa wajjin dhiyootti waliigaltee keessumaa lixa Oromiyaa keessatti hojiiwwan misooma albuudaa hojii wal qabatee hojiiwwan hojjetamuu qaban akkasumas ijaarsa dandeettii irratti qorannoo albuudaa hojii wal qabatee hojiiwwan hojjetamuu qaban irratti waliigaltee walii mallatteessinee haalli nuyi itti socho'aa jirru jira. Yuunivarsiitii Bulee Horaa wajjin jalqabbiiwwan jiran baay'een hin jiru. Yuunivarsiitota naannoo keenya keessa jiran hunda warra Earth Science Institutionii kana of jalatti qaban wajjin walii wajjin hojjechuudhaa fi kutannoon jiru cimaadha. Jalqabbiin jirus gaariidha. Akka biyyaattis ta'ee akka Oromiyaatti albuudaalee sona itti dabalanii oomishuun baratamaa hin turre. Kun ammoo faayidaa misooma qabeenya albuudaarraa argamu kan xiqqeessudha. Oomisha irratti sona dabalanii gabaaf dhiyeessuun galiin dachaa fi isaa oliin akka dabaluuf gargaara. Albuudaalee miidhaginaa callisnee makaasnee biyya alaatti gurguraa ture. Callisanii madhagaa sana oorii masaa kaasanii gurguruun sun dhiibbaa guddaadha kan inni qabu jechuudha. Garuu carraa hojiitti uumne asumatti ijoolleen booccee geexxeetu meeshaalee miidhaginaa adda addaattiin hojjetan tenfold gatii ittiin alatti gurgurtu sana biyya keessatti ittiin gurguruu dandeessa jechuudha. Dachaa kudhanii ittiin gurguruu dandeessa jechuudha. Fandiin misooma hawaasaa walitti qabamu naannawaa misooma albuudaa irratti argamu misoomsuuf oola. Daandii, bishaan, mana barnootaa fi ibsaa hawaasa naannoof galchuun fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuu irratti argamu. Dhaabbanni illee waan komii jiru karaa daandii tolchaa jira, mana barumsaa ijaaraa jira, ammallee bu'uuraalee misoomaa bishaan illee hojjechaa jira. Wantoota baay'ee toora galchee jira itti fufiinsaan ittiin deemaa jira waan ta'eef namuyyuu komiirraan qabu deeggaraa jiras. Uummata kana daandii baasee oduu abaadaa seenu mana tamaarii ijaaraa bishaan nan galchaa mabiraatii immoo maallaqa uummataati. Karaa kana kaasaa kaffaluurra mabiraatii nu galchenne mabiraatii kan nu galchee jira. Misooma adda addaa keessatti hirmaachaati kan jiru hawaasa naannoo isaanii bal'inaan deeggaraati kan jiru. Fakkeenyaaf amma ibsaan argitan kun dhaabbata kanaan kan galee gara maallaqa miliyoona 5 waliitiin uummata kanaaf jecha kan ibsaan kun dhufe. Akkasumas immoo manneen barnootaa daandii baasuu keessattis hojii kana hojjechaati kan jirani. Akkasumas immoo naannoo biraattis kireesharoonni jiran hojii idilee akkanaa kana hojjetaa waan jiraniif aanaa keenyaaf carraa guddaadha. Fandiiwwan misooma hawaasaa kan misooma albuudaa kanarraa argaman fandii misooma hawaasaa kan jedhamu hin jira jechuudha. Maallaqni albuudarraa sassaabamu manneen barnootaa akka ittiin ijaaramaniif dhaabbileen fayyaa adda addaa akka ittiin daandiin akka ittiin ijaaramuuf hojiiwwan seeraan deebi'uu qaban baay'een isaanii golga seeraa jalatti hammatamanii gaaffiiwwan hawaasa keenya kanarraa albuudaa hojii wal qabatee kaasaa ture adrees karaa gochuu danda'aniin hojiin hojjetame hin jira garuu immoo ammas xiyyeeffannoo guddaa barbaada. Hojiin misooma albuudaa qaama tokko qofaan kan hojjetamu miti. Qaamoleen garaagaraa keessatti qooda waan fudhataniif
qaamolee kanneen duukaa hojjechuu gaafata. Albuudni qaama tokkoon kan to'atamu miti. Qooda fudhattoota hedduu hirmaachiseeti kan to'atamuu qabu. Qooda fudhattoota hedduu qabna. Biiroon lafaa jira, eegumsi naannoo jira, biiroon galii jira. Biiroon immoo iyyuu carraa hojii uumuu jira. Isaan kana duukaa qindoomneeti kan hojjennu. Qindoominaan hojjechuu keenyaan bu'aa argamuu jalqabu dandamachuu jalqabnee jirra jechuudha. Ati qaatuyyuu malee bu'aawwan hedduu qindoominaan hojjechuu keenyaan arganne galmeessuu jalqabnee jirra. Dirreen albuudaa bakka waan xiqqoorraa maallaqni guddaan argamu waan ta'eef hojmaata badaaf saaxilamaadha. Saamichi albuudaa sirna darbe keessa aangawoota mootummaa fi dureessota muraasaan raawwatamaa ture seenaa yeroo dhiyooti. Albuudonni geejjibsiisuuf salphaa ta'an kanneen akka sookoo hedduun isaa karaa seeraan alaa biyyoota ollaatti akka gurguramu ragaaleen ni agarsiisu. Baasuu isaarraa jalqabee yookaan misoomsuu isaarraa kaa jalqabee seerummaan kan jiru jechuudha. Qaamni kamiyyuu abbaa taayitaa eeyyama kennuurraa eeyyama odoon argatiin hojii misooma albuudaa kam irratti iyyuu hirmaachuu hin danda'u jedha. So qaamonni hedduun maashinarii adda addaa kireeffatanii bitanii sababii amma nageenya haala nageenyaa wajjinis wal qabatee rakkoo jiru dawoo godhatanii eeyyama tokko malee hojii kanarratti bobba'an baay'een isaanii hin jiru jechuudha. Keessumaa albuudaalee salphaatti iddoo tokko kaa'anii akka amma kaas iddoo biraatti socho'uu danda'an. Simpilii kiisii keessatti baatanii kellaa tokko darbanii kellaa biraa deemuu danda'an garuu gatiin isaanii immoo baay'ee guddaa ta'e. Kan akka warqee kaasuu dandeessa, meerkurii kaasuu dandeessa, pilaatineemii kaasuu dandeessa. Kana hojii wal qabatee kontiroobaandii hin jiru yookaan immoo sochiin daldalli seera alaa al seerummaan achi keessa jiru dhugaa dubbachuudhaaf hammeenyummaa guddaa qaba. Miidhaa daldalli albuudaa seeraan alaa dinagdee biyyaa irratti qabu hubachuun mootummaan kutaa hawaasa garaagaraa waliin ta'uun to'ii fi hordoffii cimsaa hawaasaaf hubannoo uumuudhaan rakkicha dhabamsiisuuf hojjetaa jira. Albuudii kun gatiinsaa guddaadha. Yoo dhoksaadhaan gara biyya keessa qofa miti sochiin isaan godhan. Daangaa irratti hanga biyya alaatti baasutti. Amma gara kaabaa kanaan hanga gara Keeniyaatti baasutti sochoosutti gara amma Sudaanitti sochoosutti albuudaalee kana keessumaa qaamni hidhatee socho'u jedhamu kun loojistikii meeshaa waraanaa kan ittiin guutan akka loojistikiitti itti fayyadama sababii ta'eef albuudaalee kana miliqsuun maallaqa baatanii deemuurra albuuda kana baatanii deemuu hojii wal qabatee sochiin jiru baay'ee salphaa miti jechuudha. So kana ittisuudhaan mootummaan hojiiwwan gurguddaa hojjetaa jira. Keessumaa kellaawwan checking point adda addaatti dhaabuudhaan qaama nageenyaa wajjin qindoominaan hojii nuti hojjechaa jiru hojii salphaa miti. Bu'aas argamsiisuu jalqabee jira jechuudha. Fakkeenyuma sii kaasuudhaaf naannoo keenya keessatti sookoon baankii biyyoolessaan deemu ture dura. Waggaatti yoo xiqqaate yoo baay'ate kiloogiraama 50-60 kan deemu yoo baay'ate waggaa 2-3 dura jechuudha. Gabaa addunyaa irratti mootummaan kontiroobaandii kana balleessuudhaaf gabaan addunyaan ittiin sookoo kana bituu irratti piriimiyer kan jedhamu dabalataan hanga parsantii 29 dabalee bituudhaan sookoon gara baankiitti akka dhufu akka hin miliqne gochuudhaaf sochiin godhame sochii salphaa miti baay'ee. Akkaataan albuudni biyya kana keessatti itti misoomu rakkoo mataa isaa ta'e qaba. Beekumsaa fi akkaataa saayinsiin albuuda baasuu jedhuun utuu hin taane bifa baratamaa ta'een albuudni lafa keessaa baha. Kun immoo qisaasama albuudaa fi lafaa fida. Dabalataanis teessuma naannoo sanaa waan balleessuuf kunuunsa naannoo irrattis dhiibbaa guddaa qaba. Namaa fi beellada irrattis dhiibbaa guddaa geessisuu mala. Kana duras geessisaa tureera. Albuudni tokko yoo oomishamu maayining meetidii malli itti oomishamu akkaataa teessuma lafaa saniin kan wal simu ta'uu qaba. Kana hoo jennu naannoo kanatti akkuma agartani gaarreewwantu jira. Gaarri kun hundumtuyyuu albuuda oomichee kanaan kan uffifamedha. So silaa otoo ta'e haalli oomisha isaa gubbaarraa jalqabaniitu bal'isaa beenchii uumaa deemuutu irra ture. Kun akkuma agartani akkuma amma ilaalaa jirtani gaarri kun gadi qotamee gadi qotamuun kun immoo iyyuu keessa'uu lafti kun sigigaatee yookaan yeroo roobni roobufaa jijjigee namarrattis lubbuu namarrattis dhiibbaa fiduu danda'a. Rakkoo guddaan misooma albuudaa keessatti mudataa ture lafa albuudni irraa misoome deebisanii misoomsuu dhabuu dureessotaati. Dureessonni yeroo hayyama albuudaa misoomsuu fudhatan naannoo albuuda irraa misoomsaa turan sana deebisanii misoomsuu akka qaban seerri ni dirqisiisa. Dureessonni tokko garuu bakka irraa albuuda baasaa turan utuu hin misoomsiin gallakkisanii deemu. Lafti albuudni keessaa ba'e kun namaa fi beellada irratti balaa geessisuu mala.
Maallaqa keenyan deebifnee biyya kanatti dachaafna yoo jenne ammas deebinee hojii dhabaa ta'uuf jirra jechuudha. Amma fakkeenyaaf maallaqa naannoo miliyoona 6.5 qabna siin jedhee waan kana amma osoo hin deebifne jennee maallaqa kana hunda nu jalaa fixuu danda'a. Kanaaf amma nu itti deebifne yoo jenne ammas hiyyeessa tokko albuuda keenya baafnee kennine lama qabeenya arganne kanallee deebinee yoo kennanne hiyyeessa ta'uuf ta'a. Kanaaf amma wanti gochaa jirru maalidha dhaabbanni humna qaba waan ta'eef maashina qaba maashina isaa kanaan nu gargaaree biyya kana yoo inni itti dachaasee yoo xiqqaate irraa gadiin isaa akkana gadi istireetii osoo hin taane wanni isaa eeggatee akka gadi bu'u maaliif wanni ta'e yoo kan kufu ta'e akka miidhamne irra akka shollaatutti. ከወሰዱት መሬት ላይ ቢያንስ 2% መልሶ ማልማት አለብን፣ በችግኝ መሸፈን አለብን። Ani akkan beekutti dhaabbanni misoomaa tokko lafa fudhatan keessa yoo xiqqaate dhibbeentaa 2 misoomsuu akka qabu waliigalteerra jira. Waggaatti yoo xiqqaate biqiltuu 50,000 yoo dhaabne waggaa 10 keessatti biqiltuu 500,000 misoomsuu dandeenya. Kun immoo naannoo kunuunsuufis ta'e miidhaginaaf illee gaariidha. Amma aktiivilii hayyamoonni hojjetamaa jiran abbaa waan qabanii fi qaamni suni abbummaan deebisee misoomsuu dirqama qaba jechuudha. Hayyama yoo fudhatu qaamni kamiyyuu hayyama yoo fudhatu lafa albuuda keessaa baasee xumure sana dhumarratti deebisee misoomsuudhaaf dirqama waan qabuuf karaa sanaan misoomsanii kan keessaa bahan ta'a. Akaakuu albuudaa fi sadarkaa oomishaa irratti hundaa'ee iddicha cufanii bahuuf yeroo dheeraa fudhachuu danda'a. Abbaan taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa rakkoowwan akkasii akka furuuf moodaalitii haaraa qopheessuun sirna to'annoo fi hordoffii sirrii ta'e diriirsuun ijaarsa dandeettii qaama raawwachiiftuu guddisuu fi cimsuu irratti hojjetaa jira. Roodmaappiin hojiin misooma albuudaa ittiin hoogganamuu qabu sadarkaa naannootti qophaa'ee hojiirra oolaa jira. Toora xiyyeeffannoo gurguddaa 5 of jalatti hammatee jira. Inni jalqabaa koonsila siikaasee adda baafannaa qabeenya albuudaati. Inni lammaffaa itti fayyadama albuudaa wajjin wal qabate qabeenya albuudaa adda beesan akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu wajjin wal qabate haala jiru. Sadaffaan sirna bulchiinsa isaa wajjin wal qabate galiin achirraa funaanamuu qabu sirnaan funaanamuu qaba. Mootummaan galiirraa argachuu qaba. Hawaasni ittiin misoomuu qaba malee ittiin miidhamuu hin qabu albuuda kanaani. Inni sadaffaan dhiibbaan hawaasaaf naannoo irra gahu ammas seeraan kan deebi'e akka jirutti ta'e hojiiwwan hojjetamuu qaban immoo cinaatti hojjetamuu danda'u akka qabanii fi kan dura badees baakloogii kana dura jirus mataasaa haala ittiin sirreessuu dandeenya. Kan gara fuulduraatti hojjennu immoo karaa miidhaa wal fakkaatu hin geessisneen haala ittiin hojjechuu dandeenyu mijeessuu hojii wal qabatee hojiin bal'aan hojjetamaa ture. Inni sadaffaan dandeettii raawwachiisummaa madamee kana keessa jiru mataasaa cimsuun barbaachisaadha isaa biteef toora xiyyeeffannoon inni dhumaa fi inni shanaffaan dandeettii raawwachiisummaa damee kana keessa jiru sana haala ittiin cimsuu dandeenyu. Dandeettii raawwachiisummaa yeroo jennu kan nama dhuunfaa kan ogeessaa qofa odoo hin ta'in seektoraalii seektara kana mataasaa haala ittiin tiraansfoorm gochuun danda'amu irratti hojiin hojjetamuu qabu bal'aadha isaa biteef gama kanaan toora xiyyeeffannoo kun 5 adda bahanii roodmaappii yookaan kallattii agarsiistuun akka naannoo keenyaatti qophaa'ee hojiirra ooluu eegalee jira jechuudha. Albuunni qabeenya dhumataadha. Qabeenya dhumataa ta'e kana sirnaan baasuu itti fayyadamuu fi dhaloota boruuf illee yaadanii eeggannoon fayyadamuun murteessaadha. Akka abbaa taayitaa misooma albuudatti nuti kan nurraa eegamu inni guddaan hubannoo uumuudha. Hawaasni mirgaaf dirqama isaa beekee qabeenya kana akka kunuunsu seeraan alummaa kana ittisuu keessatti gahee isaa akka bahu akkasumas immoo caasaan sadarkaan jiru keessaa qooda fudhattoonni keenya waan kana irratti hirmaatanii seeraan alummaa kana akka ittisan qabeenyi yeroo adeemsa yeroo keessatti dhumatu kun akka hin qisaasofne gahee isaanii akka bahan hubannoo uumaa jirra. Qabeenyi kun qabeenya adeemsa yerootiin dhumu sababii ta'eef sirni hooggansa isaatii karaa beekumsa irratti hundaa'een yoo ta'e qindoomini seektoraalee hojii kana waliin hojjetan immoo cimuu danda'u karaa danda'uun yoo hojjechuu dandeenye dinagdee biyyaa keessatti dameen kun akka inni shoora guddaa taphatu gochuun dhugaa dubbii dubbachuudhaaf hin danda'ama. Akka biyyaattis ta'ee akka Oromiyaatti misoomni albuudaa sadarkaa gadaanaarra jira. Biyyoonni misooma albuudaa isaanii sirnaan itti fayyadaman guddina dinagdee isaanii jijjiiranii jiru. Kanneen sirnaan misoomsuu dhaban immoo hiyyuma walii wal'aansootti jiru. Keessattuu ardiin Afrikaa balaa kanaaf saaxilamtuudha. Biyya kana tarree biyyoota galii giddu galeessaa qaban keessa galchuuf misooma albuudaaf xiyyeeffannoo kennanii hojjechuun murteessaadha. Akka biyya keenyaa qofa dhuftu hin ta'in akkuma addunyaatti muuxannoon hojii kanaa wajjin wal qabatee jiru baay'ee gadaadhaan. Biyyoonni albuuda odoon fayyadamee guddatan hin jiran. Haa ta'uutii garuu immoo muuxannoon isaanii fagoodha jechuudha. Biyyoonni muuxannoo gaarii qabanii fi
sirni itti fayyadama hojiiwwan misooma albuudaa isaanii gaarii ta'e ittiin guddatanii jiru. Guddina biyya isaanii keessatti dameen kun shoora inni qabu agarsiisuu danda'anii jiran biyyoonni gara Awurooppaa jiran jechuudha baay'een isaanii. Biyyoonni immoo sirni itti haalli isaanii itti albuuda kana hoogganaa turan rakkoo qabu kanneen akka biyyoota Afrikaa fudhachuu dandeessa. Kan akka Kongo kana kaastee ilaaluu dandeessa. Scandal of natural resource jedhamu. Natural resource guddaa qabu garuu immoo itti fayyadama irratti rakkootu jira jechuudha. So itti fayyadamuu dhabanii qofa odoo hin ta'in itti miidhamanii immoo yeroo isaan itti arginu jira jechuudha. Rakkoo siyaasaa adda addaatiif, rakkoo hawaasummaa adda addaatiif, rakkoo fayyaatiif yeroo inni albuudni kun madda ta'u jira jechuudha. So albuuda hoogganuu beekumsa irratti karaa hundaa'e ta'uu danda'u qaba. Itoophiyaa keessatti misoomni albuudaa yeroo dheeraaf mala aadaan oomishamuunsaa qulqullinaa fi baay'ina barbaadamuun gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf rakkoo qaba ture. Biyyis galii barbaadamu argataa hin turre. Yeroo ammaa garuu xiyyeeffannoo damee kanaaf kennameen bu'aan argamuu eegalee jira. Ta'us ammallee hojii guddaan akka hafutu himama. Albuudii hangas mara faayidaan inni dinagdee keessatti qabu dameewwan dinagdee biraa utuu hojii wal qabatee faayidaan inni qabu ammas xiyyeeffannoo itti laannee hiikas itti laachaan turre hubannoon gama kanaan jirus baay'ee laafaa ture jechuudha. Amma garuu dameewwan dinagdee biraa utubuu keessatti gahee inni qabu baay'ee xiyyeeffannoo mootummaan damee kanaaf kenne duukaa kan dhufe waan baay'een arguun danda'amee jira. Albuudni qabeenya uumamaa uummataa fi mootummaa waan ta'eef eegumsaa fi kunuunsa gahaa barbaada. Sirni itti fayyadama isaas iftoomina qabaachuu qaba. Albuuda qorachuurraa kaasee hanga misoomsuutti sirna to'ii fi hordoffii barbaada. Seera labsii dambii fi qajeelfamaan hoogganuun hojimaata badaa toora sanarra jiru dhabamsiisuun galii biyyi irraa argattu guddisuun jabaatanii hojjechuu gaafata. Ammayyuu taanaan qabeenya qabnu kana qorannoodhaan adda baafnee hin beekne. Ammayyuu taanaan toorri xiyyeeffannoo keenya ni jalqabaa ta'uu kan qabu qabeenya adda baasnee beekne sana baasnee itti fayyadamuu qofa odoo hin ta'in qabeenyonni hedduun Oromiyaa keessatti hafanii kan hin qoratamne stiil hin qoratamne hin beekamne hedduun jira jechuudha. Albuuda Oromiyaan albuudaan badhaatudha kan jennu qabeenya muraasa qoratamteen soo mootummaanis ta'e qaamni dhimmi kun ilaallatu hundiyyuu hojii qorannoo albuudaa irratti xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechuu qaba. Misoomni albuudaa hojii humnaa fi maallaqa guddaa barbaadu akkasumas yeroo dheeraa fudhatudha. Hojii dhaabbata tokko qofaan galma geessisuu hin danda'amus miti. Hojii walta'iinsa dhaabbilee qooda fudhattootaa hedduu barbaadudha. Sadarkaa gadiirraa kaasee hanga sadarkaa federaalaatti qaamoleen damee kanarratti hojjetan wal hubannaan hojjechuu barbaada. Dureeyyoonnis ta'ee waldaaleen imaaxaa misooma albuudaa irratti hirmaatan kamiyyuu qabeenyi albuudaa qabeenya dhumataa ta'uu beekanii qisaasama albuudaa mudate furuun hojjechuu qabu. Naannoo albuuda baasan deebisanii misoomsuun faalama naannoo hambisuu fi fayyummaa hawaasa naannoo eeguuf dirqama seeraan qaban bahuutu isaanirraa eegama. Abbaan taayitaa misooma albuuda Oromiyaas seera labsii dambii fi qajeelfamoota sirnaan hojiirra oolchuun hojimaatota badaa damee kana keessatti calaqqisiisan dhabamsiisuun fayyadamummaa hawaasa bal'aa mirkaneessuuf kutannoo gaafata. Dameen kun yoo beekumsa dandeettii fi teeknooloojiidhaan deeggaramee hojjetame dinagdee biyya kanaa utubuu keessatti qooda guddaa qaba. Kanaaf tumsi qaamolee hundaa barbaachisaadha.